Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu fayyaadha? Fayyaadha. Eenyu sin jaan? Ani Jawaar Ibrahim kan jedhu. Jawaar Ibrahim. Huccuun tun wallaahi baay'ee na bareeddi. Niin bitaani. Huccuun tana eessaa bittee moo meeqaan bitattee? Akkuma dasna jettee? Asii 300 bite. 300 bitattee yaa huccuun tun hedduu bareeddi. Anillee qamisa akka isaatiin qaba garuu immoo kofoon qabu. Huccuun tun Akkuma beekte siifin kan nashin mushkila. Huccuun tun akkumatti dasna jettee na bareedde lakkinaan kan maal akka inni qabanii bitadhaati. Bakkuma irraa bittee kanaan barbaadee. Nagee qoqa. Laasira Wayillee sirraan barbaadu siifin Lakkii bita. booniin beekaa bakka tokko kana jibalee nama ijaa qabu ijaa qabu. Jaamiyaa kana dhaqxee suuqal market jedhee jira. Maarketii miti haa duboo Achi dhaqxee bitatte. jaamiyaa suuqal maarket. Ati duba fakkeenyaaf dhiirri tana mootummaan biyya kana walitti gadi bahinaadha. Namni tokko akka walitti hin dhufne jechaa jira. Isaan kallaftee barbaaddeetuma sababni ittiin huccuu bitattee akka nama boontee dhiida nama bira dhaquu deemu yookaan akkam isaati. Habiibi jiruu tanarraa guyyaa tokko miti inshaalla sa'a 24 boonuma kana deeman. Boonuu qabda jechuudha. Boonumaan qabaa Malee jechuun dhiidaan nama bira godhaafii miti. Iidaa miti bakka jaalalleen kiyya jiru bakka saahibni kiyya jiru niin dhaqaasi. Garuutu wanni rabbiin samii buuse dacheen kan jedhanii dhaquunis naas hin dhibdu niin dhaqa. Garuu alhamdulillah rabbil aalamiin balaa rabbi nu biraan hin geenye siin jaa alhamdulillah. Mee huccuun huccuun bareeddi. Barra bareeddu miti narra laala maamee kana. Lala huccuun bareeddu dhuggaan akka laalu huccuun. Biraa qalate malee. Huccuu saayiba kiyya huccuu tana akka yoggaa laatu islaamee. Kun silaa bareedduudha. Laa irraa deemti irraa deemti. Bareedduudha. Isaa biraa qalate. Laa irraa deemti akkana. Hambar nama hukkuudhaan gattaa'ee ol Ol ka'u jechuudha. Inni gattaa ol ka'uu danda'u. Ol ka'ii mee gattaa'ee hin hojjeta Ani kan inni atiis ani inni inni dandeessan beeku godhu. laa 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 ani isoo ta'inu Ol kaayee gatoo maal addaa? Shanan horii kanaatu akkana na godhe. Shanan kiyyaa miti an akkanattiin ol ka'ee gattaa barlaa. Akkanatti ol ka'ee gattaa jechuun hiikii waa kanaa maal jechuudha? An qaama kiyya dandeettii of biraan qabaachuu. Saabni keenya tokko immoo akka jiru saabni keenya kun akka jiru an shanan kiyyaatu akkana godhe shanan jechuun aniin kuni shanan kiyya jechuun ispoortiin hin godhe jetti yaadne jechuudha gabaabumatti. Shanan kiyyaan. Dubbiin takka itti bareeddudha. Ani Mr. Ridwan? Mr. Riduu naan jedhanii. Riduu laa'e. Mr. Riduu Alhamdulillah rabbil alamin. Kan rabbi si hojii wal agarsiise. Garuu hedduu hedduu takkan alhamdulillah. Har'a booradee illee silaam muduraa si dhufuu qaban ture har'a akkuma isaatti nama gore. Tuna booradees waan jedhamtu yoo iid mubaarak taate immoo. Ayyi waqtiidhaaf. Bareedaadha. Obboleessi kee. Tafaddaliin siin jaa. Okay rakkoon Manni qabu. kiyya manni keeti. Ayyi waqtiidhaaf ulaa manni kiyya siif banaadha. Na biraas dhufuu ni dandeessa. Ulaa dhodhooytuus. Ulfii xiyya feetuus. Siifin kan. Ayyi waqtiitti. Naa fudhataame. Kalaas. Laa dhis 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 laa laa dhis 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 dhis. Ayyi waqtii manni kiyya siif banaadha. Kalaas amaneetiin jedhee dhis dhis. Kalaas akkas. Isa hamal beetanii? Ahmad Habibi jedhaniin. Ahmad Habibi. Maqaa biraa ni qabaa? Ni qabee maqaa qoosaadhaaf fayyadamu maqaa kanuma dhaloota isaa barbaadda. Laa kaan. Maqaan isaa Ahmad Mahammadii kan biraa yoo feete ilmoo jedhaniin. Ilmoo jedhaniin. Gamanumaani gaalaal daawwattoota keenya asumaan subscribe godhaadha. Daawwachuu hin irraanfatina nama maqaan isaa Alii ilmoo carcar nama jaamuun akkanatti muuziin asaramaa lakki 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 ni gaa saahiba keenya tokko jira ilmoo carcar jedhaniini kun namni beektanii jira akkatti akka ajaa'ibaatti taa'u jira isin salaamaa iid mubaarak muqaddaman isin hin jaa warra baranaa kan bareedduun jechaa jira Har'a afeerraa walumaan gaa akka mana saahiba keenyaa dhufnee wal agarree inni illee gaa kun as jira nama saahiba Garuu yeroo asirratti Abdulaziz Amiin saahiba kiyya tokko qaaliidhaan irraanfadhee salaamtaa isaa biqilaan akkanaa geessuun amaanaa silaamadhaan siin jaa. Abdulaziz Amiin. Abdulaziz Amiin. Bareedaadha. Baazuqee jedhanii. Yookaan baazuqee humaa rakkoon qabu. Welcome. Mee saahiba keenya kana wanni maaliif shanan kiyya harkan godhee jaa maaliif akkas godhe gaafadhu. Shanan sa'aatii bakka shanan sa'aatii ammaa deddeebite waan na gaafachuu feetu anuma gaafadhu malee shanan kiyyaa na ee osoo sanii deemtaa feetu sanii miti. Shanan laal maaliif waqtiin tun waqtii soomanaati fu ammaan tanan soomana fure. Har'a jedhee ol ka'ee akka keetitti maaf gattaa'ee ol ka'uu hin danda'u jechuu qaba malee waan biraa tajaajila haati as barbaaddu maaf hin jirtu siin jaa. Okay bareedaadha walumaa galatti hedduu sin jaaladha abboleen kiyya baga gartee isinilleen afeerraa irraan tanaa gootanii anillee isin bira dhufee isin gamanumaa wal agarree wajjiin gartee furree. Akkasumatti weelkaamiin isin hin Deemnee welcome Warra baranaa warra baranaa warra bareedduudha. Aamin jennaa akkasitti du'aa warra Akkasumatti bareedduu asirratti illee isiniif du'aa godhaa obboleeyyan kiyya. Warra gartee nagaa lafaa fuudhee nagaa lafa kaa'u Rabbi nu haa godhu. Amiin, Warra amiin, amma dukkanatti amiin. jiru Rabbi nu haa godhu. Akkasuma. Aafaata biyya keessa gad lakkifama kanallee Rabbi biyya keessa nurraa haa deebisu. Akkasumatti gaa ilmaan abbaa kiyyaa, ilmaan abbaa tokkoo walumaanuu haa beeynu. Salaamtaan tiyya qilleensa irratti isin bira haa geessuun isiniin jaa. Welcome, galatooma, horaa bulaa. Okay, egaa daawwattoota keenya yookaan hordoftoota Ruduu 2020, share, subscribe godhuun dagatinaadha. Viidiyoo qabannee isinii dhufne tana viidiyoo bareedduudha isinii finne. Viidiyoo saahibboottan keenya miilanaan irra gorree Iid Mubaarak jenneen. Akkasumatti egaa abooradeellee eega dabarte itti dhufne. Har'a akka ajaa'ibaan nu keessummeessanii isaan bira furre. Itti aansuudhaan gaa boruus yookaan kanaan booda waan bareedduu biraa tan koflaa tan adda addaa hanqa isinii finnutti namoota adda addaati wajjin haasawa goonee jirra. Isaan wajjin qunnamnee waan adda addaa isinii dabarsina. Hammasittuu nu hordofaadha. Like, subscribe godhuun dagatinaadha. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Galatooma.